أكم جرتو كوجمتو تداوتو تكينيا كون سغنتا بو ارتيموا توربن توربنين سنبت دراسة اسديت الراكي اي سينيف دربودا اغان داوتو تكينيا بو ارتيموا كينيا غيا حراس قبني سينيف ياني جرا سغنتا كينيا لمفا وجيتا جررا باينو تيتوليرا أكم جرتو اولمان كيسان اكامي مالفكاتا سنينجن نغان سينيف هاتا وجيتا داوتو تكينيا ايغا سغنتا بو ارتيموا اكوما سغنتا جل قبارتي ارغيتانيتي سغنتا لي يوكين مو قبيلي ببريدو اوف كيستي قبتي جرا ارلي كوبي دبلتا توكوز قبني انا سينيت غزاچو في عبدي اوليكان ايغا اسينيف دي بينيجرا ايغا سغنتان كينيا كوما بيكمو توربن توربني تدبلا دي ماجرا كسملي بودتمو سغنتولي برو حفنلي تددبلا ديم نجهچو دراجلاني اولما غلا ايغا داوتو تكينيا نلي كانجنو توربني كي سنكم توري جهچو راتجل قبنا مي سينيت توربن كي كم توري توربن كي ايغا باي ابريدا توري بروم سحوجي هوندوم تو باي ابريدا دا انكي كم توري كانكوس بريدا دا ega kake barum sarren jiru oji manin dabar sajira ega nuti yeroba yol man kenya sumada oji makana ke sajira jechuda waluma galati garu torban bareda ture torban e pifamada ontotan yadi torban itimal kaifat evi waga gari tojicha bae da jechuda gamad umfa kotinis jechuda kana kana fakkata bae gari da ega dawato te kenya torban ke sanile bae hala gari dabarstani to jenne abdi gudda qabna saganta bo arti mo arrajaletti ega qopile babaredo kana ka aburra kana ka yero weddu keso oromia saganta haraje chuda kana malesimo golami dagina arti mo afi bronile nijiru je chuda halo jinis nijira saganta torbe darbe kesa bae jejjalla taman bae sani akasuma qabanne dumne keso oromia mo dabaletan ofitti amanne dubne jirra jechu da guyara sirri da ega saganta arra kana kan jalqabnu akuma torban darbeetti qoppi aburratini da qoppi aburratti me malilalla qoppin aburra ega torban darbe kesa waye biya silandi da kan shen universite biya silandi ga na mota diddami torba kan qabatte biya tokko jette moggafamte alaba matashi qabdu fi biya namota diddami torbi qof kesa jiratan hakata e hubanera harras mo sena adda tokko qabatte nu ya tejirti jechu da bontuni sena kun sena muca chian hong yong muca jedamtu da muca kun muca bala trafika ise mudate ture fi amma mo jirenya she bala kan rati debi udani gara foyi gari tidufu udani adunya rat le biya she beksisa jirtu da muca kun ega rakko she rage etini qami she muddi gadi irachete ti da kan nijiru umri jollu ma she ti ti kaste ewan baye kesa dabrte haragaru sadar kamil kaina gari rajirti jechu da kanmo bala kana akai ragau kan gode bala trafikati e yene ega dawatu takenya akuma bekamu abdiatille kabektu bakka bayetti bala trafika biye undetti bakka hundetti wan umamuda karumo ega bala trafika kanan bakka bayetti kan umamu kanmo hirisudaf wantonni nuti gochu dandeenyu ni jira mi jelqa barretti kan ilallu data yokinimo wantota namota hagamitu biye kenya biye etiopia kesetti guya tokotti du isajeduda ega akabiye kenyatti odefanno argamen giddu galesan guyatti namni kudafur bala trafikati ni lubusani ni dabu ega namni soddomi tokomo bala cimaf ni satilemu garumo lubusani hin dabani jechuda sabum bala trafika kanafi konkolato tammo miliona toko tuka shantu jira biye kanake sejechuda konkolato takanake an kanarratu wan baye na ajaibe gafa kasitti lalamu kesuma magala finfinne kana gafa lalu konkolatan baye wan biye kanake sejiru fakkata garu akadunya tiyu biye kuni konkolata tiqo biye qabdu akashin taate da kananu badde miliyona toko tuka shan jechu da kanishin bayina qabdu me data ka radio jiratani sittin mudaba akumati jette te ga bayina ummata kenya le yero lalu konkolatani miliyona toko tuka shan qofa mo yero argino akamitti da namni kun hundi even transportation yana ka taxi mal mali kamiti konkolatoni kun gahata u isajedulle namayachisa gara odefanno kenya tero debino ega bala kana kesammo bala umumun kana kesa akka sababatti yero fudannu dogogora konkolachisati balan kan umumu yero bay ejechuda percenti sedetemshan tuqasagal yero dibanta kesa percenti sedetemshan tuqasagal yero kana jechuda dogogora konkolachisati balan trafikanu umama rakko teknika yokini mo rakko teknikota konkolatota kenya retti umama ني سبب كاناتينمو بلا ترافيك ابنتا سدي توقا سدي نموني غرغرا لبوساني سبب كانانين ابو جچودا كسملمو دوغوغورا نملفديمو جچودا ايغا نمون ايبايي
oto seiran dandi lalatin dandi cewu kan berbadan juru bil bilah saat. Kesemua jolifa rating muda tuan tu kum. Sirri lah sirri. Dan namun ni bayi am fakihnya bil bilah saat awal idemen seiran ni wan hun desani ada sani gar dandi sani wan ingunif. Ega konkolatar rati balan ni umama balan konkolatan ni umama kesemua lima muda iman gara gara am fakihnya f mana bernota ti le Eurobaan. Ega dandi rati ni tapan najeru wan ke kubamila mal mal jadani hasa saat tiro idemen ille balan konkolat gara-garani umama kana fega ofegun bay e barbachi sala akasu malle morako danditin balan trafika umamu percenti duwa tuk atorbatu kenname fijira ega kunin morako dandira juru dandi konkolata daf himmijani mal mal ran kan ufude jechuda sirrida biji kenya ke suma etiopia ni bala kanan baye gaga majirti ammatti yofud annerale guya guya ti wantota gurratti namatti tolle da kan agenyu armo me data qabadde juru kan brayon sitime world health organization yokan dabata fayya adunya barakuma namaf didemi saditi wantanni base juru tokkotun arka jira wogattega adunya kanarrati namonni million tokkotu qasagal ara lubbun isani ni darba jechuda bala trafika ni da namoti kun gafa guyatti debi famanimmo namota kuma sadifi dibbatorbatu guyatti lubbun sani da bamajechuda kunis sababa bala trafika fiida namota kanake sammo bayin isani umuri woggashani ti hanga didami sagalit kanjirani da jedama akuma num duratti dubbanne turrega jolle da jechuda bayin isani darga gotarratti da wanti kun kan umamu nikun baye na magdisi wan baye na dibeke sati amma HIV ni adunya kanarratti ibe gudda da namota baye fitajenni asomna garu balan trafika kesuma kan barakuma lama abdidami saditti dabbanni fayya adunya ifomse kuni du'a HIV cala bala trafiki itu irrana ma fitajira jechu bayinisa sana akka calulle argera adunya kanarrammo wan baye sidibu namoni miliona didama hangashan tamata ani bala dadada af midam bala salpa fi bala cimad enne kun walcalu denda garu namoni miliona didamati hangashan tamata ani bala trafika af satlamani midam qamatu draga jechuda kana folu magalatti balan trafika wanta baye yadisada wanta namattin tolleda hada fi ilmo gargar basa obulisa fo politi gargar basa abba filma gargar basa sababate fi garu manqabu isa kana fkesuma wanta kana ratikan nuti dubanne darbunu rajratu namonni kenya kesuma namonni konkolachi sudandan yero konkolachi sanitti baye egenna kgodatani wanto ta seyrota achi kesa jiran le egu akkamani da seyrasana yo egne numatu fayyadama wali kenya egna male nama biranama fayyannu sinqamnu yo egu banne monumatu midama nama konkolachi sa jirutu midama lubbula fa jirutu midama mati sa tu midama boriftani mo sababate fi ofe genna gochun baye barbachi sa akasumalle na moti la fademani mo baye ofe genna gochu yero dandi qatamuran irratti balana dadda yakkanu mamne fi egenna gochu da mati nille jolle sa ordofu qaba baye kesuma amma yero barno tarrasimmo sababa jirru fi jollensani esa kate esa kashingisu yero kami mana barum sakadattu yero kami akadebitu sirri tordofu turrajira ta jechu dugade yeni odefanno amma ti akka addunya kanetti bala trafika ratti odefanno jiru eganu kenni te boda kanini yade jechu dam akka yadnutti ani kanin jede akka etiopia ti guya tokotti nama haga kuda furitu du'a akka addunya timo nama aga kuma sadifi dibbatorbatu du'a jette jirta yero kana lallu balan trafika biye kenya ti umamu kun akka addunya tille sadarka gudarra akka jiru imulata sababin sas akka addunya tinamni kuma sadifi dibbatorba guyatinu du'a yota e biye kenya kesammo namni kuda afurni du'a yota e akka addunya timo biyota hagami akka qabnu yero lallu sadarkani duti biye kenya ti umamu le baye sanu konkolata ti qobanne sanu sa konkolata ti qora yero baye tumo e galalu ni dende amma dandin gara gara biye kenya kesatti baye cuccufa maada konkolatoni walitti sisiqani demu ega kuni kunille baye namarratti ibba kan umudendo da so woluma galatti kanuti yada kana kasnefi sena aburra kenya harra kan ordomnu taajechuda muca chian hong yung jedamtu kana senan she mal fakata bontun befabare data in kindesite jirti akkamitti mo jirenya kana ke sati bate gara wangari tidufte biya she mo maqad obsisa jirti mal hojjecha jirti akkamitti
rakko kana kesa di bala kana kesa di bati garagari ti kan ufti kan jedu kopi aburati irati arganna jechuda kanaf kallatumani dawatto takenya gara kopi sanatti dabarsina jechu no walin tura Macaaf qulqullu keessa mul'ata Yohaannis boqonna afur lakkoofsa 11 irratti ati waan hundumaa waan umteef isaanis jaalala keetiin waan uumamaniif waan jiraataniif gooftaa keenya waaqayyo keenya guddin ulfin aangoos fudhachuun siifin ta'a jedha. Harka fuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Kun sagantaa aburraati. Torban akkuma waadaa isiniif seen sagantaa aburraa keenya har'aan waa'ee daa'ima addunyaan kun mata duree godhattee ture daa'ima Chiyaan Hongiyaang jedhamtu kan waliin ilaallu ta'a. Hanga xumuraatti nu faana bu'a. Kibba Chaayinaa kan taate baadiyyaa Luwiinaang Yuunaanitti kan dhalatte daa'imni kun Chiyaan Hongiyaang jedhamti. Daa'imni kun jiraattota naannoo isheedhaan intala kubbaa harkaa jedhamuudhaan beekamti. Sababni namoonni naannoo kanaa maqaa akkasii kanaa kennaniif immoo mucaan kun walakkaan qaama ishee nama walakkaan immoo kubbaa harkaa waan taateefi. Daa'imni kun akkuma daa'imman kaanii haasa'uu, kolfuu fi taphachuu kan jaallattu turte. Haa ta'u malee daa'ima fiigdee bakka yaaddee hin geenye kana osoo isheen fiigdee hin quufiin seenaa ishee kan jijjiirre mudannoo hamaan gara jireenya isheetti dhufe. Mudannoon hamaan kunis akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2000tti ture. Balaa konkolaataatiin kan miila lamaan ishee dhabuu dandeesse. Guyyaadhuma sana balaa uumameen miilonni ishee daran waan miidhamaniif akka cituu qabuu fi hin citu taanaan garuu lubbuun daa'ima kanaa balaa irraa akka bu'uu danda'u ogeessonni fayyaa dubbatan. Yeroo sanatti maatiin Chiyaan Hongiyaang miila namtolchee bituu fi waan hin dandeenyeef qormaatawwan namootni gurguddaa ta'anillee fudhachuuf ulfaatu kana daa'imummaa isheetiin fudhachuuf dirqamte. Wanti ulfaataan daa'ima cimtuu kana mudate garuu xumura ishee hin turre. Qormaata ishee mudate kana tole jettee fudhattee eenyummaa ishee isa haaraa waliin wal baruu eegalte. Haala daa'imni kun keessa jirtu kana baay'ee ilaalanii kan gaddan akaakayyuun daa'ima kanaa miila ishee cite miila biraadhaan bakka buusuu dadhabanillee buusanii baasanii sirriitti itti yaaduudhaan murtoo tokkorra ga'an. Hanga ammaattillee maqaa isheen itti waamamtu kan ta'ee fi jireenya ishee sadarkaa addaatti jijjiire kan raawwatan. Inni jalqabaa tokko lama jettee muka ittiin tarkaanfattu yeroo ta'u inni biraa fi addunyaa guutuu ajaa'ibsiise immoo kubbaa harkaa bakka lamatti muruudhaan gartokkee kubbaa kanaa qaama ishee uwwisuun bakka qaama ishee isa dhabdee bu'ee akka isheen ittiin deemtuuf akaakayyuun ishee kennaniif. Akaakayyuun ishee kun wanta gatiin isaa minyaa'aa ta'e yookiin immoo miila daa'ima kanaa deebisuu fi baatanillee wanta daa'imni kun bakkaa bakkatti ittiin socho'uu dandeessu garuu gumaachaniifiiru. Kanaafis daa'imni kun hiriyoota ishee waliin taphachuu akkasumas barachuu eegalte. Wanti isheen ittiin socho'uuf gargaaramtu kun fiiguudhaaf ishee rakkisullee bakkaa bakkatti akka ittiin sochootuuf ishee gargaareera. Daa'imni Chiyaan Hongiyaang jedhamtu kun daa'imummaa ishee kanaan balaan mudatuyyuu daa'ima cimtuu ofitti hedduu amantudha. Yeroo tokko garuu kubbaa harkaa mucaan kun miila godhattee waggootaaf ittiin jiraachaa turte kana waliin suurri ishee miidiyaa hawaasaa irratti wal ga'e. Oduun kunis jiraattota naannoo daa'imni kun jiraachuu irra darbee addunyaa guutuu bira dhaqqabe. Namoonni hedduun qaama ishee arganis gochaa fi ofitti amanamummaa ishee ilaalanii ajaa'ibsiifachuu eegalan. Haalli daa'imni kun irra jirtu ilaalanii kan hidhii xuuxanis hin dhabamne. Abduun daa'ima kanaa inni guddaan ol jettee adeemuu ture. Akkamitti isa jedhuuf ammoo yeroo sanatti beekuu baattullee garuu amma baruu dandeesseetti. Karaa miidiyaa hawaasaa namoonni seenaa ishee ilaalan hedduun ishee gargaaruu barbaannaa gaaffii jedhu dhiyeessan. Namoonni ishee deeggaranis baay'achaa dhufan. Kaayyoo fi abjuu ishee inni guddaan dhaabbattee adeemu haa ta'u malee miila namtolchee bittee ittiin deemuuf gatiin miila namtolchee kanaa guddaa waan ta'eef isheenis ta'e maatiin ishee humna hin qaban turan. Sababa kanaafis lammiileen addunyaa garaagaraa ol jettee akka deemtuuf hojiilee adda addaa hojjechaa turaniiru. Namoonni daa'ima kana gargaaranis daran baay'achaa dhufuun miila namtolchee bituuf maallaqni barbaadamaa ture yeroo gabaabaa keessatti guutuun carraan daa'imni kun ittiin ol jettee deemtu uumame.
namoonni seenaa Tian Hongyang beekan wanta ta'e kanaaf edduu gammadan. Daa'imni kunis amma seenaa edduu hojjechuutti fufuun dorgommii bishaan daakuu jalqabuuf guyyaatti sa'aatii 4 bishaan daakuu leenji'uu eegalte. Jalqabarratti sababa miila isheen haalonni turan itti ulfaataniyyuu adeemsa keessa fooyyeeffachaa adeemuun cimtee haala ajaa'ibsiisaan dorgommicha irratti hirmaattee hunda injifachuun raajii hojjette. Dorgommii paaraa olompikii bara 2009 chaayinaatti geggeeffame irratti hirmaattee injifachuun madaaliyaa warqee argachuu dandeesse. Tian Hongyang ofirra darbitee garee biyyaalessaaf hirmaachuun injifannoowwan hedduu gonfachuu dandeesseetti. Dhalli namaa yeroo hundaa gammadee akka hin jiraanne beekamaadha. Kana jechuun rakkoowwan garaa garaa jireenya keessatti hin mudachuu danda'u. Nama cimtuu kanas akaakayyuun ishee oolmaa guddaa oolanii fi carraa isheen har'a addunyaa waliin ittiin wal barte kan uumaniif du'aan boqotan. Sababa kanaan isheenis ta'e maatiin ishee gadda keessa seenanillee gadda isaanii dandamachuun Tian Hongyang gara dorgommii isheetti deebitee dorgommiiwwan irra deddeebiin taasifaman irratti hirmaachuun hunda isaa injifachuun beekamtii ishee daran dabalaa adeema. Tian Hongyang miila namtolchee gargaarsa namootaan hojjetameef sana kan caaluu fi miila uumamaa kan fakkaatu sosocho'uuf salphaa kan ta'e ofii isheetiin hojjechiifatte. Haasawaa miidiyaawwan garaa garaa irratti taasifteen anarraa baradhaa nan danda'a jennaan wanti hin danda'amne hin jiru jette. Wanta nuti qabnuu fi wanti nuuf kenname wanta nuti dhabnee fi wanta nu jalaa deeme hin caala. Seenaan daa'ima kaleessaa fi dargaggeettii irraa kan inni nu hubachiisa. Eegaan kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a sagantaa aburraa keenya har'aatiin seenaa daa'ima kaleessaa fi dargaggeettii irraa Tian Hongyang irraa waa hedduu akka barattan abdii guutuun qaba. Qopheessuun kan isin faana ture aan Boontuu Xilaa'uun yoon ta'u torban qophii biraan kan walitti deebinu ta'a. Qophiilee afan waliin turtii gaarii.